Nyaa dhufta manaabaa warra je'an gizee rafan booruu duuta boo ati gizee je'anii gizee lafaa kee nin jira warra je'ee jiraatu laal warra manaabaa illee duutii itti dhuftuutu zaahiraan illee ganamaa galgala nama ragaxaa oola. Ka manaabaan qabrii ilaalaa buluutu galgala ganama nuti manaaba gizee rafne Ameerikaa fatti ifan arga, Minisootaa tana fatti ifan arga. Minisootaa tana faa keessatti ifa arga gizee manaaba keessa jiru. Ta maallaqni akka dooraara gubbaa ciisun ifa arga. Ka akkatti laa koompitara qabadhee xaq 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 godhee dooktara ta'u taanaan ifa arga. Maaliif gaarii gaafa nyaattee gaarii gaafa dubbatte waan gaarii argita. Gaafa shira shiraa oolte namuma arrabsaa oolte immoo qabruma dukkanaa baaragaa oolte. Quraanuma hammattee rafaa oolta ati jireenya kee kee guutuu. Jechaa oolte maaliif jennaan jireenya namaa keessa waan seenaa ooltuuf. Mee warri waan akkasii qabdan dhiisaa waa'ee namaa haasa'u. Waa'ee namaa gisee haasoytan rabbiin manaa baanaan hirriba si dhorka jechuudha. Rabbiin karaa itti si kafalu yoo dhabe ilmi namaa bara hirriba dhabe jechuun bara jireenya dhaabdee jechuudha barati. Namni hirriba keessaa baaragaa oolu gizee hunda sodaataa oolu quraana qabatee jechaa oolu bar nama jireenyi isaa itti dukkanaa'e bar wallaahi nama yoo rafe manaaba gaarii argu, jaarsa gaarii argu, jireenya bareedaa argu, Ameerikaa, Kaanaadaa, Asturaaliyaa argu bari nama jireenya gaarii jiraatu jiru bar. Ka yoo rafe qabrii harkaa oolu amma yaa sheekh assalaamu alaikum wa alaikum salaam warahmatullahi hirriibaan rafee waan dukkana takkaa na dhufaan baaraga. Maal sheekatti himta hama dhiisi nama nyaachuu dhiisi saniifi nama waan nyaachaa ooltu sheeka himatti deemtee maal sheeka itti himatti nama nyaachu nama hangoota nyaatu san dhiisi jireenya bareedaa jiraatta wallaahi. Hello ustaaz, hirriba kana dhorkaa sa'aa maleen hirribaa wanni ja'a akkumatti mana keessa lubbuun of ajjeesinaan jetti. Deemaa dhaggeeffadhaa fatwaa if ajjeesinaan jetti. Maskoota giseen arkefaa lubbuun tiyya maskoota kanarraa if darbii naayitii gis takka takka auzu billaa mana sheexaan rajim jee if deebi'a. Inshaa Allah maa if darbitee if hin caccabsine guyyaa guutuu? Halkan ashhadu an laa ilaaha illallah jee warri bulu, guyyaa immoo Allahu akbar namni isaan qabuu danda'u hin jiru. Guyyaa namni isaan qabuu danda'u hin jiru. Galgala ashhadu an laa ilaaha illallah bulan jechuudha. Warra akkanaa kana, warra akkanaa kana kunu kan nama jiraarsu. An ragaxatti hin jiru, dhugaan dubbatu jira. Wallaahi dhugaan dubbatu jiru. Nama ragaxaan jira gaa isaan ammas biratti. Wallaahi dhugaan dubbataa jira. Isinillee gorsaan jira baran. Jireenya keessan keessatti jireenya keessan jiraadhaa. Jiruu namaa dhiisaa. Faayidaa isiniif hin qabdu. Maakii maakii jechaa ooluun waan takka si hin gootu. Wallaahi yoo suma rakkise, yoonuma cinqamtee cinqiin si baay'atte malee faayidaa siif hin qabdu. Quraana hammatee galgaluu shahaadaa qabattee bulurra akka namatti nagiyaan rafiiti nagiyaan ka'ii siin jechaa jira. Guyyaa guutuu nama kana jechaa bultee galgala immoo shahaadu laa ilaaha illallah, shahaadu laa ilaaha. Maaliif kun hundi maaliif firraayee dhiistee biqaras jee qaalichi yoo hafeeyo hay maaliif beek ani amma du'aa yaa rabbi miqanyaa fi hattuu fi gantuu narraa qabi, yaa rabbi sharrii sharranyaa narraa qabi jee du'aa irra godhu. Du'aa illi baanata si godhu santu galgala dhufee hophaa gaannaa mistaa si godhe jechuudha. Maaliif jennaani namni kheyrii qabu gizee hunda kheyrii dubbataa libaanata irra godhu. Rabbiin isaa immoo nama sharrii itti qabu san qabaa oola halkan guutuu galgala. Rabbii kiyyaa si qabaa bulaa bara halkan si haa qabu inshaa Allah maqanyaawwanni hundi qabdee si haa qabduuti. Si haa albaasiste yoo naa jettee. Wallaahi. Wallaahi akka dubbadhee hin beeku an jireenya kiyyatti. Jinni Abduqaadir si haa qabdu wallaahi. Wallaahi jireenya wallaahi akka dubbadhee hin beeku ni beekta inni gisee guddatu ni baay'ata. Akka namatti nama arrabsuus hin beeku ani. Saniin firraa dhiisa. Wallaahi nama miskiina fitti hin tuqinaa. Wallaahi miskiina nama hin dubbanne gisee xuuxan jireenya keessan hundi hin dukkanaa. Wallaahi namni hin dubbanne kun rabbii qaba, dhaggeeffadha. Namni an amma firan qabu fi rabbiin qaba garuu. Akkumatti maqaa na balleessan shira shirtii. Wanti micoon sun qabdu wallaahi akkumatti maqaa na balleessan rabbiin harka ani shira isin jettan kanas hin beeku. Wallaahi an miskiina kophaa deem an mana kiyya kophaan gala saahibaa hin qabu maaliif saahiba hin fedhu an. Faamilii aslii faa malee saahiba jo faamilii akkuma aslii faa faamilii isaani bakka an faamilii wallaahi an nama itti dhiyaadhu kaayiroo kana keessa yoo jiraate kijibana jechuudha warri kaayiroo dubbachuu danda'an sargiin deemu maaliin deemu bakka namni yoo du'ee waan namatti hin dhaqu maaliif jennaani nama bakka ilmi namaa kun rakkoodha isinii galee nama gaafa dhiyaatan rakkoonis akkasuma isinit dhiyaatte jechuudha jette jetteenis akkasuma isin dhiyaate mushkila kabiira wallaahi gaafa hulaa qollafattee kophaa kan kee ciistee kophaa kee kaate rabbii kan kee yaa rabbi bagana olchitee bagana bulchitee kaasin na geesse sii inshallah rakkoo narraa qabi sharrii narraa qabi hamtuu narraa qabi yoo jette rabbii kiyya sun immoo dhufee diffitta si godha jechuudha. Gizee hedduu nama hin dubbanne kanarraa of eegaa namni hin dubbanne namni hin dubbanne keessa isatti jeetuma rabbitti si si kannate jechuudha. Namni rabbi gad si kannaan immoo rakkoon tante rakkoodha si galee. Saniifuu akkasi asii akka nama sila waa quraana qara'etti as jala deemtani a'uuzu billah subhaanallah ita subhaanallaan keessan nama hammachuu yoo ta'e firraa dhiisaa subhaanallah wallaahi asii subhaanallah allahu akbar a'uuzu billah sallu ala nabi jettan yoo akkan as jala dhuftan immoo nama arrabsitan shari'aan illee waa akkas hin barsiisne jechuudha akkas hin barsiisne sallu ala nabi jee sallallahu alaihi wasallam sallu ala nabi jee namni nama ni arrabsa tokko akkasitti immoo sallu ala nabi maal fakkaatti tun daaraan Rabbiif jechan si jibbee. Mee namni rabbii jecha namni namni jibbaa. Rabbiin mee naa jecha wal jaaladhaa jeeme wal jibbaa jeeme. Warra akkana godhee akkana jeellee kutbaa namatti ba'uu jira. Miidiyaan kun bar waan isin hin garsiisne hin qabu bar. Dhugaa. Isinii galee. Waa hedduu dandeenya jechuun nuti miidiyaa kana irratti. Waa hedduu obsi immoo daangaa qaba isinii galee. Bakka ani guyyaa meeqa guutuu gabbeen isin cabse jeetiin no maakii nama si kabaju nama si jaalatu hedduu jira. Nama piroofaayilli isaan beekamne fittee deebisaan deebisiin jee if qaba wallaahi guyyaa meeqa isinitti cabsa jechuu jechuu garuu of qabe waa'ee sirrii miti shuguxii no shuguxii maal taatee ati nama jabduudha bar no tasgabba'e jee if tasgabbeessa akka keessanii silaa waa meeqa keessa seenee baran garuu ammallee nama jabduudhaan alhamdulillah rabbil aalamiin okay an nama quraana ilaalaa isinitti dubbatu bar nama quraana ilaalaa ijaan if duuba deebi'ee isinitti dubbatu an maaliif hin danda'u isinii oli xaaxaan xaaxaan danda'an isinii oliin ጆን ዳንኤል ቲክታክ ነው እንዴ? ቲክታክ ነው ወይስ ፌክ አካውንቱ ነው? የሰባት መቶ ይሄ 700 ነው 70,000 ካለመ ብራት ይሄ ሰው ነው እና ሽጉጥ ይተኛኝ ወላሂ waan takka takka bar nama ajaa'iba waan takka takka nama ajaa'iba isinii galee Guys, haadha faaxee yaamamee maakii si yaamti jaanii nam biraa laayifii kanarra hin jiru haadha faaxee qofaa jira deemaa yaamanii maakii si yaamti jaati deemame. Amma naa galte an namni gisee Oromoon hin bilisoomtu jee wallaa akkan itti aaru kamitti namni kun Oromoon hin bilisoomne jaa jee lubbuun tiyya hudhi hudhi naan jetti wallaahi miidiyaa Oromoon isin hin bilisoomtan gisee jaanfan aaraa mataa kanaan na ba'a innaa uummata kana jaalachuu akkamitti hin bilisoomne nuti uummata gabrummaati maal jechuu fedheeti jeetina wanti nuti hin bilisoomneef eddaan dhugaadha obboleessi obboleessarra shira waan yaaduuf obboleessi obboleessa kufetti waan gammaduufi wallaahi tiktookiin narraa gubatee kana gam akkatti maakiin say say baga gubate baga gubate jedhanii gammadan tiktookiin kun jiraatus isin fayyada jiraatu baatus rakkoon qabu ani jireenya kiyya tiktook irraa hin jiru lafa jira rabbiin tiktook irratti jireenya kee jira naan hin jenne tiktook durattuu jiraachaan ture ammas hin jiraadha tiktookiin anaaf rakkoon qabu isinii waliin anqan yeroo kiyya bakka biyya arabaa kana keessatti namni bakka ani jiraan baqattummaa kanumaaf baqattummaa matarra gisee nama baate isin waliin haasa'uu gammaduu koofluu taphachumaaf miidiyaa kanarra dhufa malee an rakkoo miidiyaa kanarraa illee qabaadheeti miti an ni beektan yoo geema taphadhe illee akka nama biratti an barbarree dhugee gangaladhee kabajaa kiyya gabbuusee maallaqaaf jee nama yoon tiktookii kana fuulli kiyyaa fuula sadaqaan fakkaatu an gis takka takka akkam kadhachuu hin beeku an miidiyaa kanarra yoo argitan akka televizyina Ijee ta'a. Isinii galee rakkoo irraan qabu. Isinii galee miti. Nama hojjetee jiraatees beeku, nama akka itti hojjetanis beekuudhaan harkan qaba hojjechee jiraachuu danda'a. Akkamitti maallaqni akka dhufus nama beekuu danda'u. Fiigee gad fiigee ijoolleedha xam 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 jee nama jiraachuu danda'uudhaan. Okay? Qalloo tanaa shat shat achi fiigee as fiigee nama jiraachuu danda'an. TikTok irraa miti jireenya kiyya ka jiru. Okay? Tsadaa ka jee xabbasee jiraachuu nama danda'an. Akka keessanii miti an. Nama dulloomee mataarraan sammuun aarriin na baatee miti an. Isini galee miti akkasi. Tokko tokko waan gizee tiktookiin cufame jireenyi namaa cufamu faa isinitti fakkaata. No way. Jireenyi kiyya banaa jira malee cufaa hin jiru durmaanuu. Maal jetta ati dammoo qooshaa qumburee. Haadha faaxee naa yaamtanii guys. Arrammoo hidhii kee akkam gootaa? Fedhu godhus hidhiidhaan rabbiin naa kanne bar kana isin bar waan rabbiin namaa kannetti illee hinaaftanii nam tokko tokko hidhii kee akkam gootaa? Fedhu akkana godhaa fedhu akkana godhaa maal si galche rabbiin naa kanne hay waan narra jiruunis maa akkana na goota jettaa? Haa yoon fedhe hidhii tana fuudhee as gubbaa kaa'u maal si galche? ጉድ እኮ ነው የሰው ነገር እንዴ! Ajaa'iba bar wallaahi wanti namaa kun ajaa'iba bar hoo hoo itti qaalittiin hidhii kee akkam goota haa akkam fedhe haa godhu hidhiin tiyyaami hay hindi ajaa'iba ajaa'iba wallahi eddaanuu tiktookii kana gisee koomantii kana gajjattanii ilaaltan yaa obboleeyyan kiyya waan ajaa'iba arkitan eddaanu haati faaxee tun hin jaa wallaahi laazim oromoo tiyyaa Haati faaxee tun tokko tokko mee dubbadhaa itti ni ni sodaatan hin dubbatan. Takka takkatti arrabsite see deemati. Jalaa waa godhaa asii waa naan jetta bayi asii gisee itti isin arrabsitu. Warri jechuun warri namni laallu kuni maaliif nama arrabsiti yoo block goote yoo mute goote faan ja'a. Eddaanuu gizee akkatti teessee koomantiin dubbisu baay'isawwee gizee hedduu haasawa malee ni haasawa akkasi gajjee koomantiin dubbise jechuudha. Koomantii gizee koomantii kana dubbiste eddaanu rakkoodha wallaahi. Baay'isawwee ni beektan isinin gorsaan immoo gizee isin arrabsitan isini gorsa isin arrabsu. Sallu ala nabii. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Isin arrabsu. Ani immoo isin arrabsu jechuudha. Bataqaaraanii ani isin arrabsu. Sallu ala nabii yaa jamaatal khayr maaltu jira seetanii. Namni keenya waan hin hubanne tokkotu jira. Maaltu hin hubanne isinii galee? Gizee namni amma warri ijoolleen mana madaam keessaa busootii qaban. Busootii qabanii. Amma warri na arrabsu kun hundi mana madaam jira. Harka tokkoon meeshaa dhiqaati, harka tokkoon koomentii naa barreessa. Kunuu jaa'ela baay'isawwee. Namni harka tokkoon meeshaa dhiqaa harka tokkoon namaa barreessu. Bar eeraa koo kunuu bar jaa'ela if danda'e bar. Isii amma na arrabsuu feeteti miti. Giis tana biyyatti mana jaarteeti mootummaan jalaa jiisse. Giis tana maallaqa isii jalaa nyaadhame. Giis tana rakkoo meeqaa irra jira jechuudha. Ani amma gaafa mana madaam hojjedhu mana madaam dalagu gizee namni dubbate akkan itti aaru jechuudha. Maal soba dhugaan isinitti himaatiti. Hin aara ni beektanii gizee mana madaam hojjedhu namni natti dubbatu hin aara maaliif jennaan waan xiqqaan na aarsa dafee dhugaa rabbiin isin hima waan xiqqoo takkaan na aarsa maaliif namaa gajjatee gaafa shintibeetii dhiixe namni waan xiqqishoo takka yoo siin jee akkatti lubbuun tiyya ilkee namaa kana daahise akkatti fuudhii darbinaa jetti maaliif jennaan namatti dhaga'ama isinii galee kanaaf busootii keessan immoo mana kanatti baachuu hin dandeessan busootiin keessan immoo xiqqaatuu qaba isinii galee xiqqishoo yoo daangaa dabre immoo bulookiin isin galchan okay busootii kan kee an sii qabachuu hin danda'u miin Miin. Eenyu laala? Hello. Ani. Naam. Na bisootii gisee namatti jirtu Namatti dhaga'ama isinii galee maaliif jennaan namni kun gizee cicinqame cinqamee as dhufee yoo hin baafanne eessatti baafata mana amaaraa yoo dhaqe koomantii isaa afaan oromoon barreessinaan ayichi gaallaan achi maxxaa jedhanii block isaan godhan jechuudha. Numatti baafattanii jabaadhaa baafadhaa rakkoon qabu rakkoon qabu guyyaa tokko guyyaa tokko hin dhiistani waan ta'eef rakkoon qabu akka feetan jaalatti ani nama isin dhaga'u miti. Eenyu gulaan dhadha'u jira. Yoo dhufe namarraan banu bara jabaadhee namarraan banu. Namni mana kiyya dhufu haloo maakii mana keetiin dhufu jira. Okay. Akkumatti manni kiyya way isteeyadoomidha. Ka useetuma dhufee hulaa dhadhee seentu way mannaariyaadha manni kiyya kan namni usee hulaa dhadhee ana maakii narraa bani. Hin banu wallaahi abbaan feete kottu haa wonaa sittiin siima. Dawwali waan dhufteef dubbadhu haloo mana kee dhufaan jira jee. Hay akkuma mana namaa osoo hin ulaa dhadhaan amma inni akka ta'e hin beeku hin banu. Maaliif hin banu? Maaliif dawwalanii hin dhufne akkuma mana namaa mana siingilii usanii ulaa dhadha'uu hin danda'u. Siingiliidha jaarsa hin qabu kophaan jiraadha wanni isaa sa'aa malee dhufanii ulaa sa'aa ganama subii kan wanti ulaa dhadha'aniif maal? Hin jiru waan akkasii safaaxaa akkanaa dhiisaa gaayis abbaan fedhe dhufuudhaaf dirqama isinii bilbiluu qaba. Hello haajaa kanaaf hin dhufuu jira. Kumatti ulaa namaa dhadhaa'anii dhufanii. Haay safaaxaa jira. Shaalla dhadhaa harkaa isaan dhukkubaa ulaa maal na galchan. An amma as biraa ka'ee hin kaane. Irra deebi'anii dhaan ammas. Hin banu laa. Tokko tokko maakii waan sodaattu bulaa namarraa hin banne miti. Wallaahi namni akkas jedhu jira. Nama akkas jeen dhagee miidiyaa irratti sodaa fi miti bara. Manni namaa filoogiraama qaba. Namni kuman dhufi mana namaan akkama mana namaa yoon dhaqee hello dhufaan jira har'a mana keetiin jira mana jirtaa akkas barachuu qabdan. Kumatti namni fa'a ni aara jechuudha. Kumatti zaw jettanii zaw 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 jedhamee mana namaa hin dhaqamu. Ganaafillee hello dhufaan jira mana kan kee. Jaa manni.